Gamanas Akka ta'e deemee kana gamanas ficha. deemee yuutuubii kiyya guddifachuudha nama walumaa galatti yuutuubii kiyya sabiskiraayib naa gochuu qofa isin dhageeffadha. Isitti himee yuutuubii kiyya sabiskiraayib qofa naa godhaadha. Ani viidiyoo waraabu qofa amma abbaa Wallahi kaameeraati gamaa takka gamana nyaattee deemee miti. kaameera walaa kaameera gara dachii jalallee fuudhee kaameera maseena Amma nama walumaa galatti. akkasitti waan gootan abbaate ani qabbalachu. Qeerroo. Qeerroo. Isin sabiskiraayib gochuu malee waa biraan dubbatina. Sabiskiraayib qofa isin Akka sabiskiraayib dhiiraa qofa haasa'u isin jirtaa gaafan. dhugaadha. Beektaa namni waa arrabsuuni hin barbaachisu dhugaadha haa ta'u mee waa takka san gaafadha jarana. Amma fakkeenna Jamaal Goodii Joohar ajjeesuuf yookaan ragaa irra bahe jechuun mee jarana kalaama kana borganama qabrii keessa waan nu gaafate dhugaa Aboo jennee waa'ee Jamaal fudhanna. Goodii haasa'utti hin jirru Duulli waa'ee. akkana kun Waa'ee maal Jamaal doolli Goodii kijibaa. kunoo ile ile kunoo ile ile rakkoon Dhaga'i. isin boolla qotuu Jamaal isin Goodii rakkoon jira manni murtii sun jira. Goy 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 na Lammaffaa dhageeffadhu. raayituu Sii soomalee deebi. jedhan. Dhaga'i. Sii Raayituu soomalee jedhan mana kana keessatti. Raayituu soomalee jedhan. Yaa booda Mee fudhannaa saaluqa jarana. bar loosan saaluqa Ilmaan kalee raayyaa. darbine tokkoon hagamma akkana gaggabaa jiran yaa boo rakkanne akkuma Ilmaan ta'an. raayyaa dhaga'i. Ilmaan raayyaa ilmaan ilu ilmaan warri baabbo soomalee jedhan. Mee akkamiin ta'u obboleessa kiyya. Silaa osoo haalli nu mijaa'e siif Jamaal Goodii illee Anjara fannisan. kana qaaraa harka irra diba. Abboo si toomandoo Yusuf maale hin salaamtani. Maal jarri tun maa maa of nyaataa oolu. Eenyuun quuxessuu edda eenyutu raayituu sumaale jedha. Eenyu sobuu Miira keessan galin atiin miira keessan galin loosan loosan miira keessan galin loosan miira keessan galin atiin miira keessan galin obboleessoo. Ani waan jedhu ani waan jedhu yoo yoo obboleeyyan tiyya na dhageessani. Wallaahi nama biraa isinitti hin dabalu. Hayyummaa arsichatu arsoomatu waliin nu dhale takka jedhe. Gamnummaa waa cabsuu arsima sikkoo mandootu uumatti qaba lama jedhe. Garuu fakkeessituu kalema arsiin kalema waa ilmaan waaqoo guutuu keessan turre kalema koloneel Hussein Bunee waan akkasii waan akka amma isin itti jirtanii kana irra hin turre ijoolleen amma irra jirtu ta kaayyoo qabdu ta arrabas beeytu ta hayyummas beeytu ta muka micciirtee tultullaa diinni ergate dhukkee itti kaasuu nyaataa dhugii dhoorgitu ijoolleen waaqoo guutuu jaalnadhii gammada as tattaa'an kuno dhumata. Mee mee fati waan siin jedhe mee alayyuu keessan si kooman dookana ilmaan arsee baalee diidhaa tokko goone olola kana hedduu balleef. Gamanas deemee gamanas deemee yuutuubii kiyya guddifachuudha nama walumaa galatti yuutuubii kiyya sabiskiraayib naa gochuu qofa isin dhageeffadha. Isin sabiskiraayib gochuu malee isin sabiskiraayib gochuu qofa isin sabiskiraayib qofa naa godhaadha. Ani viidiyoo waraabu qofa abbaa kaameeraati gamaa gamana deemee kaameera walaa kaameera gara dachii jalallee fuudhee kaameera maseena nama walumaa galatti. Jamaal Goodii Joohar ajjeesuuf yookaan ragaa irra bahe jechuun mee keessa waan gaafate qabrii keessa waan gaafate Jamaal Goodii manni murtii sun jira jira manni murtii sun jira Raayituu soomalee mana kana keessatti raayituu soomalee mana kana keessatti raayituu soomalee jedhan Zeefannaa jedhan Silaa osoo haalli nu mijaa'e siif Jamaal Goodii illee fannisan. Anjara mandoo Yusuf maale hin salaamtani. Abboo si toomandoo Yusuf maale hin salaamtani. Maal jarri tun maa maa of nyaataa oolu. Eenyutu raayituu sumaale jedha. Eenyu sobuu Arsoomatu waliin nu dhale. Gamnummaa waa cabsuu. Gamnummaa waa cabsuu. Arsima sikkoo mandootu uumatti qaba lama jedhe. Garuu fakkeessituu. Kalema arsiin kalema waa ilmaan waaqoo guutuu keessan turre kalema Hussein Bunee waan akkasii waan akka waan akkasii waan akka irra itti jirtanii kana irra hin turre ijoolleen amma irra jirtu ta kaayyoo qabdu ta hayyummas beeytu ta hayyummas beeytu ta muka micciirtee tultullaa diinni ergate dhukkee itti kaasuu nyaataa dhugii dhoorgitu ijoolleen waaqoo guutuu jaalladhii gammada dhumata. Mee fati waan si jedhe, mee fati waan si jedhe.